والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. باب المقدار الذي تجوز الوصية به شرعا. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعودني عام حجة الوداع من وجع اشتد بي، فقلت: يا رسول الله، قد بلغ بي من الوجع ما ترى، وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة، أفأتصدق بثلثي مالي؟ قال: لا. قلت: فالشطر يا رسول الله؟ قال: لا. قلت: فالثلث؟ قال: الثلث، والثلث كثير. إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها حتى ما تجعل في امرأتك. قال: فقلت: يا رسول الله، أخلف بعد أصحابي؟ قال: إنك لن تخلف فتعمل عملا تبتغي به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك أن تخلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك آخرون. اللهم امض لأصحابي هجرتهم، اللهم امض لأصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم. لكن البائس سعد بن خولة يرثي له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن مات بمكة. باب المقدار الذي تجوز الوصية به شرعا. المقدار waan yookaa haga، الذي تجوز الوصية به waan dhaamuun isaa baqqa'u sharciitti, duniyaa irraa hagam takka dhaamtee miskiintotaa kennaa waan sana jechuun bakka qadriisan sii himnaya. Sacdii ilma abbaa Waqqaasirraa odeeffamaatiif رضي الله تعالى عنه. Sacdii kanatu maal jedhe? قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulli Rabbii natti dhufee jedhe. جاءني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulli Rabbii natti dhufee عليه الصلاة والسلام. Sacdii ilma abbaa Waqqaastu akkana jedhe: rasuulli natti dhufee يعودني nagaafatu'uuf عام حجة الوداع bara hajjii dhaamannoo sana، سنة 10 من الهجرة. Hajjii wadaaca hijiraa irraa sana hagam jenne? 10. يعودني nagaafatuuf natti dhufe عام bara حجة الوداع hajjii dhaamannoo ka rasuulli عليه الصلاة والسلام warra jirullee itti dhaamate: لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا، jarana waggaa kiyya ka ardhaa kana duubaan isin argan sehu, walitti deebinan sehu, diinaa keessannarraa qabadha, waan akkanaa fudhadha jedheet warra jiru garteetiniin itti dhaamate. Warra du'ellee akkasuma itti dhaamate rasuulli عليه الصلاة والسلام. Hagarteetiniin qubuura shuhadaa'a dhaqeet irra salaatu. صلاته على الميت كالمودع للأحياء والأموات. Ani gartee isin dura dabraadha jedheet waa hedduu dubbate rasuulli gaafas عليه الصلاة والسلام. Duuba bara hajjii dhaamannoo san nagaafatuuf natti dhufe yaa rasuul. Sacdii ilma abbaa Waqqaas tokkana jedhe: من وجع اشتد بي، dhukkuba natti jajjabaaterra. مرض سعد بن أبي وقاص في حجة الوداع مرضا شديدا خاف من شدته الموت. Makka dhaqee achi dhukkubsate, dhukkuba jajjab ka dhukkuba kana keessattiin du'aa sodaate. فعاده النبي عليه الصلاة والسلام، rasuulli Sacdii kana dhaqee gaafate كعادته في تفقد أصحابه. Aadaa isaatu akkana jedhan, saxaabaa isaa in tottooyata rasuulli عليه الصلاة والسلام. Nama in tottoohataa fayyaa dhabe yoo jedhaniin dhaqee gaafata. In du'ee beeytaa yaa Rasuula, in awwaalle adoo sin yaamin yoo jedhaniin qabrii dhaqee irra salaata. Aadaan isaa akkana. ومواساته إياهم. فذكر سعد للنبي من الدواعي ما يعتقد أنها تسوغ له التصدق بالكثير من ماله. دوبا dhukkuba jabaaterraa saaba dhukkuba natti jabaateetiif na gaafatuuf na bira dhufe Rasuulli jedha Sacdii ilma Abbaa Waqqaas sahabdichi jedhama. فقلت أنين جدي سعدين كن وقت رسول ربي نبير دفه يا رسول الله، يا إرقما ربي، قد بلغ بي نتي هجرة من الوجع دكبر ما ترى واني أتقرت كن dhukkubni haga kun ati ilaaltee gartu kana natti gahee jira, na laaffisee natti guddate, in du'aayyuu sodaadhe. قد بلغ بي natti gahee jira من الوجع dhukkubarraa ما ترى wanni ati gartu kun يا رسول عليه الصلاة والسلام. وأنا أن يا رسول ذو مال كثير nama horii guddaa qabu, duniyaa guddoo qaba. ولا يرثني nan dhaalu, namni na dhaalu illee hin jiru إلا ابنة intala takkattii male, Caa'ishaa intala jedhamtu takkattii san callaa qaba. Ammaaf isiin takkattiin duniyaa tana mara kaafatuu hin dandeettu, gar guddaa yoo sadaqadhe yoo akka Rabbi biratti ajrii itti argadhu. ولا يرثني nan dhaalu yaa warri na dhaalu hin jiru إلا ابنة intala takka malee. أفأتصدق sadaqadhuu yaa Rasuul بثلثي مالي harka lama duniyaa tiyya bakka sadii kaa'ee waan bakka takkaa callaa intala hambisee waan bakka lamaa maraa'uu sadaqadhuu yaa Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام. سعدت وكان يدي رسول ربي قافة عليه الصلاة والسلام. ثلثي ثلثان harka lamaa maalii duniyaa tiyya sadii kaa'ee waan bakka lamaa sadaqadhuu yaa Rasuul. Namni garteetinii wayta ifirraa sodaate, dhukkubni itti guddatee, sharcii keessatti duniyaa isaa irraa waan hagam geettu sadaqaa miskiinatti naa godhaatan jedhee waan hagam gayaa warra isa dhaalu hambisa. Ammoo kana hadiifni wanni nu addeessu Rabbi warra hubatu nu haa taa'isu. Duniyaan garteetiniin ta Rabbiiti جل وعلا, nullee gabroota Rabbiiti. Akkanuma akkanaan beekomsaan malee tittimuun nama hin barbaachisu. Akka sharciin jedhetti waa dalagan. Sadaqaa wanni jedhan kun cibaadaa jedhan. Sadaqaan cibaadaa. Cibaadaan akka Rabbiin itti dalagaa jedhe, akka Rasuulli Rabbii nuttiin dhufetti malee hin dalagamtu akka mala keennaa, akka aqliin teennaa gartutti. Kanaaf gaafannee hubannee haa dalaynu waan dalaguu yaannu tokko. Jennaan بثلثي مالي harka lamaa duniyaati yaan sadaqadha, bakka sadii kaayee waan bakka lamaa sadaqadhee waan bakka takka hambisaa fi yaa Rasuula jennaan قال لا lakki jedheen Rasuul, harka lamaa san hin sadaqatin guddoo. قلت in jedheedha Saad فالشطر يا رسول الله nisfii hoo, cinaa tokko bakka lama kaayee waan bakka takka hambisee fi waan kaayyoo sadaqadhe hoo, bakka lama kaayee nisfii yoo sadaqadhe hoo? قال لا nisfii illeen hin ta'u, bakka sadii keessee harka lama irraa sadaqatu illeen hin ta'u, lama keessee cinaa tokko sadaqatu illeen hin ta'u. قلت in jedhe ammas فالثلث harki sadeessoo hoo yaa Rasuul, bakka sadii kaayee waan bakka lama hambisee waan bakka tokkoo callaa yoo sadaqadhe hoo yaa Rasuula Rabbi? Sacdi gaafate. قال Rasuulli jedhe عليه الصلاة والسلام الثلث الثلث jechuun أي يكفيك الثلث harki sadeessoo kun sii gahaa, bakka sadii keettee waan bakka lama hambistee fi waan bakka takkaa kana sadaqatu sii gahaa jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. الثلث jechuun أي يكفيك الثلث. والثلث ثلثnummaan kunuu bakka sadii keettee wanni bakka takkanuu كثير in guddatee kunuu jedhe Rasuul عليه الصلاة والسلام. Kunuu in guddate sulufninuu. Hagam ta'uu qabaree wanni namichi sadaqaa godhate? Rubuca ka afuri kaayee waan bakka takka, khumusa bakka shani kaayee waan bakka takka, sudusa bakka jaha kaayee waan bakka takka xiqqeessanii waan warraa hambisan guddisuutu barbaachisaa jechuu barbaachisa. Akkana macnaa hadiisa. قال رسول جل عليه الصلاة والسلام: الثلث. الثلث يجون أن يكفيك الثلث. بك صديق كيتيوم بك تكا جلا صدقا قدون سيغا بك لما بالسيفي. والثلث ثلث نمان كنو والنمان بك تكو كنو صديق كيتي كثير جدا. إنك أتريا سعد أن تذر ديسوت ورثتك دالوك ورث دالو أغنياء dureeyyii gootee dhiisuutu duniyaa isaan duroomaniin isaanii hambiftee biraa du'uutu khayrun caala min an tadarahum isaan dhiisuurra caalatan hiyyeeyyii haala tahanii yatakaffafuuna annaas ka harka nama dura qabatan ka gartee harkaan nama kadhatan gootee duniyaa jalaa fixxee sadaqaa gootee harka isaanii qullaa hambiftee ka harka nama dura qabatan gootee dhiisuurra dureeyyii isaan gootee duniyaa isaan duroomaniin isaanii hambiftee dhiisuutu irra khayri'ii jedhee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ifa bahami dubbiin kun innaka ati an tadara dhiisuutu warathataka dhaaloo kee. Warathaa jamcu waarith. Sacdi reefuu maal jedhe? Nama gamtu na dhaalaa jedhe Sacdii ilma abbaa Waqqaas. Walaa yarithunii illa ibnatu lii waaxida, intala takka callaa malee namna dhaalu hin jiruu jedha Sacdi reef. Rasuulli amma asitti ammoo warathataka jamcii godhee dubbate. Warra si dhaalu ati dureeyyii gootee duniyaa isaan duroomaniin isaanii hambiftee duutu khayri jedheen. Warathaa jechuun kun maal jennaan, Sacdiin kun dhukkuba kanaan hin du'u, ganaa irraa fayyee intala tana maleellee ilmaan hedduu argataa Rabbi isa beeksisee dhaaloo kee kanaaf jedhaa rasuulli jedhan. Wallaahu a'lam. Dhibee kanaan hin du'u, ganaa irraa fayyee ilmaan hedduu argataa Rabbi beeksiseedhaan gara ilmaan 10 argateedhan jechiatu. Wallaahu a'lam. Warathaa wanni rasuulli Rabbi jedhuuf in beeksise Rabbii jechuun. وإنك أتي يا سعد، يا سعد ilma abbaa Waqqaas، لن تنفق إن بافتُ نفقة نفقاتك إن بافتُ تبتغي بها نفقات إن كبرباد وجه الله فول ربي. سبحان الله، كن مال إخلاص الرت نمكاسو صدقان فسناته تواجباته إخلاص مليك أنقبض يجو. وإنك لن تنفق إن بافتُ نفقة نفقاتك إن بافتُ بافتيه تبتغي بها نفقاتنا أنك برباد وجه الله فول ربي والرفول إسات برباد ربنا هاتاي. بلو كم دريسات أركم أغس كن بلو كست إف يو كنن يو كنانيته كنته فارو مثلا برا أرغتا يو كفارو سنون دبت ربي براهمان قبضو يجو. ربين كنين هنا فجرا أنا في سن أمي دنيا اللي إسني كنه كأنا ديفتني إسن أجر سيفتن كون كم إن هنا فربين جل وعلا وقاموا دوغام ترى إسن أمي أبا مرة أرقم سي دنيا تنا اللي إسن نوكن يو أك إني نور راجالك جتشود أبناء أك مخلوق نفارس جنيه دبين كجيلة والله كجيلان كرزق إسا كأك جرتيتن إنك نفارس بربان هو مخلوق ربك كسم تايسين. وإنك لن تنفق إن بافت نفقة نفقاتك يا سعد تبتغي بها كيس إن بربات وجه الله فول ربي فول ربي اتنيته فول ربي إن بربات ويتون كم سينبا هيا ربي يتشك الناس ويتون كم هيا فول ربي كإتين بربات فول ربي درت أك إتين ملكاو فول ربي درت أك إتين نجايبه. أما اللي اسمته إتين أجج إساسا كبجو كنان فول ربي تبربادنا كان ربي ور فول إساس تبرباد وان دلقو شوفان وهاتاز أكست نفقاتك تفول ربي تبرباد وإن بافتو بافتي إلا أجرت بها إسرتي قالت أرقتم علي نفتو يا الرسول عليه الصلاة والسلام. حتى ما تجعل حقوان قوتون بوت في امرأتك أفاني في تيتيك يا الرسول سني اللي قايا وقت مولينياتو كان فوتي تفانكيت وانا كسي قالت ربي برايتي أرقد دا جدي نمني ويها ملاسلة يوغا كتب آفكاتي حاجة سنين بهوت. Fuula Rabbii duratti akka ittiin milkaawu, ittiin hoffolu yoo jette, ajrii irratti argattu malee hin haftuu jedhe Rasuulli Rabbii. Yaa jarana, silaa wanni waa irratti argatan hedduu, niyyaa hin qabnu, akkam nu godhan duuba? Rabbii warra waa niyyatu nu haa taasisu. Waan khayrii isa dalaynu takka fuula Rabbii itti herregnu malee akka nurraa hin hafne. Subhaanallah. Hattaa maa tajcalu, haga waan gootuun bahutti jedhe Rasuulli. Waan maraawuu ta fuula Rabbii itti niyyatte galata irratti argatta, haga waan gootuun bahuti fi imra'atika, afaan niitii teetii keessa jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wannummaan tapha fakkaatu akkana fuutee afaan keetti sun illeen yoo fuula Rabbii itti niyyatte ajrii galata irratti argattu malee naftuu jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Niyyaa barbaachisa. Rabbii warra waa niyyatu nu haa taasisu. قال فقلت يا رسول الله jedhe Sacdi ammas يا رسول أخلف، يعني أخلف في مكة، isii an Makkaa duraan hijiraa irraa bahe sanatti hambifamaa، بعد أصحابي، بعد انصراف أصحابي معك إلى المدينة، eega waahiltoonni kiyyallee gara Madiinaa si wajjiin dacha'anii, an dhukkubni na gadi dhiisaan jiru, asitti hafa amma yaa Rasuul. Ganda dur Rabbii jecha dhiisanii hijiraa irraa bahan takka keessatti hafuun akkaan itti jabaata. Sahaabaa waan Rabbii jecha dhiisanii akkamitti deebi'arree? Subhaanallah. أخلف hambifamaa Makka keessatti بعد أصحابي، eega waahiltoonni kiyya cufti si wajjiin gara Madiinaa dacha'an. قال Rasuulliin jedhe عليه الصلاة والسلام إنك ati يا سعد لن تخلف hin hambifamtu، يعني بأن يطول عمرك، عمرين kee dheeratee in hambifamtu, hambifamtee فتعمل in dalagdu عملا dalagaa تبتغي به وجه الله، وجه الله hin deebite ammas, dalagaa fuula Rabbii ittiin barbaaddu takkan dalagdu dalagdee إلا ازددت به درجة sadarkaan eda'attu male ورفعة ol fuudhama duniyaa fi akhiraa ittiin eda'attu malee naftuuf. Akkana jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Ati in hambifamtu، لن تخلف يعني بأن يطول عمرك، عمرين kee si dheeratee hin haftu, haftee فتعمل ka dalagduun taatu dalagaa fuula Rabbii ittiin barbaadu dalagdu dalagdee إلا ازددت به dalagaa saniin eda'attu malee naftu درجة darajaa ورفعة ol fuudhamiinsa. ولعلك an si seha يا سعد أن تخلف in hambifamta si seha, dhukkuba kanaan hin duutu, cumriin kee in dheerata si seha يا سعد. Rasuula akkana jedhaan عليه الصلاة والسلام. ولعلك an si seha أن تخلف in hambifamta seha, dhibee kanaan hin duutu حتى ينتفع بك haga siin fayyadamutti أقوام tuuttoon muslimtootaa ويضر بك haga sababa keetiin rakkifamutti آخرون qawmiin biraa, kuffaarri haga siin rakkatutti, haga muslimtoonni siin fayyadamee kuffaarri siin rakkatu takka Rabbiin umrii kee kana dheeressa sehaa يا سعد. نعم, akka Rasuulli jedhe kana taate dubbiin. فكان كما أخبر الصادق المصدوق، akka Rasuulli Rabbi odeesse kana taate عليه الصلاة والسلام. فقد برئ من مرضه، Sacdii ilma Abbaa Waqqaas dhukkuba kanarraa fayyee وصار القائد الأعلى nama loltoota masakee deemuun ta'e jedhan في حرب الفرس، lola biyya Faaris. Faarisiin nam caccabse eenyu isa malee? فنفع الله به الإسلام والمسلمين، Rabbiin sababa isaatiif islaamummaaf muslimtoota illee fayyade. حتى ينتفع بك أقوام نينتان وفتح الفتوح وضرب به الشرك والمشركين، magaalaa hedduuta kufrii caccabseet Rabbiin sababa isaatiin shirkiif mushriktoota illee dhabamsiise. ويضر بك آخرون كان فلله الحمد والمنة. akka Rasuulli Rabbii baane taate dubbiin عليه الصلاة والسلام. ولعلك an si seha أن تخلف in hambifamta seha duniyaa irratti بأن يطول عمرك، cumriin kee dheerate حتى ينتفع بك أقوام haga tuuttoon muslimtoota sababa keetiin fayyadamanitti, qaa'ida tahee nama isaan masaku taheet lolatti yaaseet ganiimaan hedduun argamteet saniin fayyadatan, lafti islaamaa bal'attee ويضر بك آخرون haga ormi kun siin rakkatanitti hin caccabsa. Akkana jedhee Rasuulli. اللهم امض لأصحابي هجرتهم. Eeganaa saxaabaa du'aayii godhe Rasuul عليه الصلاة والسلام. Maal jedhee? اللهم امض يعني أتمم، اللهم امض Rabbi hoo guuti أو بارك barakaa godhi لأصحابي waahiltoota kiyyaa هجرتهم godaanna isaan Makkarraa godaanan kana guutiif. Ganda Rabbii jecha dhiisan warra itti dacha'u na duraan taasisin. Allahumma mdi, imdi bimacnaa atmim, Rabbi hoo guuti, li ashaabi, waahiltoota kiyya kana hijratan godaanna isaanii, walaa taruddahum, isaan hin deebisin, calaa acqaabihim, hirpha isaaniir. Hirpharra deebi'u jechuun kufrii duraan keessaa yaa'anitti hin dachaasin yaa Rabbi. Rasuula kadhataaf alayhi salaatu wassalaam. Laakin ilbaa'isu Sacdu bnu Khawla kana Zuhriyyii jedhaa jedhan, Zuhriyyiin taabicaa. Laakin ilbaa'isu ta Sacdii ilma abbaa Waqqaas dubbiin akkasi. Laakin ilbaa'isu ay alladhii calayhi atharu lbu'si, namni faanti hiyyummaa irraa mul'attu hiyyoomaan Sacdii ilma Khawla'aati. Albaa'isu ay alladhii calayhi atharu lbu'si, faanti hiyyummaa ka irraa mul'attu ka hiyyoom Sacdii ilma Khawla'aati. Khawlaan tuni haadha isaati, haadhatti irkisan jedhanii Sacdii kan. رضي الله تعالى عنه، يرثي له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يرثي له أي يرق ويترحم له رسول الله. يرثي له رسول الله جون يرق ويترحم له رسول الله، كرسول لسا دكبسة أما بمكة، سبب إني مكة دران هجرة إرابهت دؤوتي فيه. سعدين كن در هجرة بهت eeganaa Makka deebi'ee Makkaa sanitti du'e. Rasuulli akkaan isaa dhukkubsata. Namni gartee isiniin kaa ganda itti dhalateen alatti yoo du'e irraa ajirii qabaa jedhan. Yaa jira, adoo nuhii kana Rabbiin itti wakkaluu baate nuree guurree ganda inni irraa dhalate galchinaa. Yoo namni du'ellee alatti akkasuma akkasiin baannee seenee waliin tacbamnee isallee tacba goonee ganda isaa galchine. Namni tokko ganda itti dhalate irraa deemeet biyya biraatti yoo du'e, biyya inni itti dhalate saniif ta inni itti du'e tan hagana hedduu lafa hagana geessu jannata keessaa kennaafi jedhaan Rabbiin malaa'ikaan jedhan. Gariibummaa biyya alaata ittiin dhalatin du'uun ajrii hagana ga'uu qaba. Hayee, ka du'ee feenee galchina akkam taana duuba jira noo. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu. Rasuulli kenna alayhi salaatu wassalaam janaazaa ittiin ariifadhaa jedhan gara qabriidha. Nama gartee ittiin saaliha yoo ta'e, fa khayrun tuqaddimuunahaa ilayh, khayrii achi jiraa fi itti dursitan daftanii, khayrii isaa irraa ala tursiisuun hin barbaachisu. Yoo nama sharrii tahellee akka daftanii ifirraa lafa keettan. Nama sharrii jiraa dhiisii du'aa isaallee bira tursiisuun hin barbaachisu. Daftanii akka ifirraa lafa keettan ariifadhaani. Ariifannaa san dhiifnee guyyaa 2 sadi deemaanii oolla, fiillee tacbamnee isallee tacbine. Rabbii warra gorfamu nu haa taasisu. Mee haa dhageenyu inshaa Allah. Akka dansaa ka qotumaa dhabama abboo, aadama nutti taate malee akka dansaa namni qotu muslimni inuma jira. Yoo lacalla calaa sabiili alfardi wattaqdiir dhugamaan nam muslimaa faa jiraatuu dhabe, namni waa qabbaru jiraatuu dhabe, adda isaa qabbaruu hin danda'u, waan godhu hin qabu garuu. Laakiin amaluma nuu taate malee muslima bakka marattuu Rabbiin facaasee jira, alhamdulillah. Maal akkana naa qotaa yoo inni jedhee nu hin qotaniif inni hin bira jiru. Gandan Ameerikaa Ameerikaatti qabrii warra qotuuf jiran maraan qotu. Warri sun akkuma fedhe godha. Ati lafa tantee bitattaa, qabriin islaamallee ni jirti, garuu isaanti gubbaa dhaabatee si qotee simmintoo tolchanii kenna makaanii si cufan. Laa ilaaha illallah. Rabbi biyya sanii isin haa galchu. Keessumaa ta'uu keessatti. Yoo sanii Rabbi isin haa galchu. Sucuudii faatti Rabbi isin haa jijjiiru. Sun isiin musiibaa ka jamaa'aan argan, ka qabriin argan. Maal gootanii keessa teettan? Lammata ammallee warri Ameerikaa yaa'e kun gariin haadha abbat baasee, gariin irra guddaan ammoo kijibaan bahee Laa ilaaha lafa tanaa baqanne jedhanii. Akkam dubbiin sun lafa hijraa irra ba'an isin jedhan. إن الكذب يهدي إلى الفجور به. Sunillee hijrama duniyaa malee hijiraa diinaa hin taate duraanu. ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Hijiraa warra Ameerikaa duraanuu hijiraa duniyaa malee asitti namni diinaa isaan dhoggee diinaan baqatanii lafa bal'oo diinaatti argatanii achitti. Kanaafuu birriin asuuyyuu hin ciiftiin. Garuu rakkina qabu. Gabrootuma faranjii ta'uu hojii malee Warri galee rakkina. birriin as ciiftiin. Rabbiin gartee biyya teenu tana misa haa godhu jedha. Gabroota faranjii illee Rabbi nun godhi. Faranjii gabroota kenna haa godhu Rabbi. Danda'a maal yoo kadhanne akkas jenne. Kanaaf أيها الإخوة والأخوات. Dura lafa kufrii tana, lafa kufrii ta shirkiin macaasiin wanni marri keessatti baay'attu, sharxii sadihin malee deemuu iyyuu hin danda'u jedhan. Namni muslima saahiba diinaa ta'u, nama iimaana qabu, ka iimaanni isaa shahwaarraa isa dhooggu jedhan tokko. Saahiba ammallee cilmii tahuu jedhan, ka cilmiin isaa shubhaa addaan isaa baaftu, waan shubhaa tokko. Wa an yahtaaja, hajaan isa oofuu jedhan. Ammallee sharxii sadeen kana tokkollee yoon argatin deemuun haraamaayyuu jechuu lamaayin islaamaa. Nama iimaana qabu ta'u, ka iimaanni sun shahawaatarraa, fedhiin lubbuu achi ciiftiin, ka iimaana sanirraa isa dhooggu qabu ta'u. Wa an yakuuna daa cilm, nama cilmii qabu ta'u. Ammallee cilmii shubuhaan yoo waa isatti wal fafakkaatan addaan baafatuun. Wa an yahtaaja, hajaan isa oofu male. Ammas hajaan sun akka garteetiin dhukkubsatee qorichi garteetiin ka dhukkuba sanii biyya tana keessaa dhabamuufaa, fakkeenya waan akkasii faa yoo tahee jedhan, sharxii sadeen kanaan malee deemuun haraamaa jedhan. Rabbi nuuf isinillee haa ofolchaa. Kanaafuu ummata khayrii Rabbi nu haa taasisu. Hijiraa warra Amriikaa wa ilaa bilaadin ukhraa, albilaad algarbiyya liddunyaa, hijiraa duniyaa tun. لكن البائس، أي الذي عليه أثر البؤس، كفانتي هيوما الرجل هيوما الرملت، سعدي المخولات خولان هذا، يعني سعدين كن duraan hijiraa baheet ganda hijiraa irraa bahe sanit deebi'ee ammallee achi du'ee jedhan. Kanaaf Rasuulli isaa dhukkubsata alayhi salaatu wassalaam. Yartii lahu Rasuulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ka Rasuulli isaa dhukkubsatu isaa laafu ammaata bi Makka, sababa inni Makkatti du'uutiifi akkana jedhan. Kanaafuu duniyaa teenna keessa wayta gartee dubbiin jabaatteef sodaanne, wanni sadaqatuu dandeenyu hagam jira? Sulusa bakka sadii kenne, waan bakka takkaa sulusa kunuuyyuun guddateedha, achi gadi godhuu qaban akkasiya. Laakiin sulusa kana garteetiniin ka baasuulleen eega deyniin faa keessaa baatee jedhan. Deyniin hambaata isarra jirtu duniyaa san keessaa baasanii, waan achirraa gadi hafe sadii kaayee, waan bakka takkaa sadaqaa godhee, taan warri isa dhaalu dhaalaa. Hadiis kanarraa waa hedduu baranna insha Allah. Rabbi warra baratu nu haa taasisu. Istihbaabu ciyaadati ilmariid, dhibamaa gaafatuu. Dura Rasuulli Rabbi akka gaafatuuf Sacdii kana itti dhaggartaniim hayxu nu hedduutti baddisan. Rabbi warra gaafatu nu haa taasisu. وتتأكد لمن له حق من قريب وصديق ونحوهما. Dhibamaa gaafatu fardu kifaayaa guulamaan jedhanii, fardiyyummaa yuu geessanii akkam barbaachisaadha. Wayta gaafatanii gaafatuuf bira dhufanillee achi geessitanii, achi fiddanii, bakka san geessitanii, badaa ishee baluun tokkollee as jirti teenna tanare abboo deyni hambaarraa qulqullooytee, cubbuu dursirraa argamte irraa tawbattee, silaa dhukkubsataa biratti wanni haasawan kan sharciitti nafseen mu'minaa sababa deyniitiif bakka itti kabajamtu san irraa haftee rarraatii jedhanii, deyni hambaarraa qulqullooytee, waan jiraa katabdee dhaamtee, kan cubbuulee duraan dalagde irraa tawbattee, Rabbii kee yaada itti tolfattu malee, khayrii yaada'a malee, yaada hammeessaa ammoo hin yoo asitti dhufanillee silaa kan ammoo waan akkasiituu namichi hin cinqama jennaa biratti hin dubbatanii, achi geessitanii, achi fiddanii. وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Kana irraa fudhatan. Dhibamaa yoo gaafatan akkas godhan. Ka kaafiraalleen gaafatan jedhan. Dhibamaa kaafira islaamummaatti yaamanii lubbuuf eenyu yaamare? لا إله إلا الله. Bira dhaqanii gaafatanii islaamummaatti kakaasan ka kaafiraallee. Rasuulli عليه الصلاة والسلام gaafa abbeeraan isaa Abuu Xaalib du'e bira dhaqeesi, bira dhaqee maal jedhe? يا عم قل لا إله إلا الله كلمة أشهد لك بها عند الله. Kaafira moo maal abbeeraan isaati? Kaafira, kufrii irra du'e. Kaafira gaafatanii islaamummaatti yaaman jechuu daliilli kanaayya. وكان غلام يخدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم فمرض. Gurbaa tokko yahudaa ka Rasuula khaddamu jira, bishaan wudu'aa faa dhiyeessaaf jedhan, ashkara godhatanii of kaddamsiisan. Ma gaaf kaan hin dhukkubsate gurbaan. فأتاه النبي عليه الصلاة والسلام يعوده فجلس عند رأسه. Rasuulli gaafatuuf gurbaa yahudaa ka dur isa khaddamu sana bira dhufeet bira taa'e. Islaamayyaa gurbaa je'e Rasuul. Nama kaafiraa yoo dhukkubsatee gaafatuuf itti dhufan islaamummaa irra fidanii daliilli kan. Fanadara ilaa abiih gurbaan abbaa laalee akka waan abbaan mari'atu abbaan bira jira. Faqaala lahu abuuhu axi' abal qaasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abbaa Qaasim tole jedhii islaamii je'een. Dhugaa ta'uu hin beekanii laal. Nabi Muhammad nabiyyii dhugaa ta'uu Yahudaan hin beeyti. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Laakiin wanni didaniif maal Yahuudaan banii Israa'ilii miti Arabaa yaa gosa teennaa miti. Gosummaan akkana Islaamummaa nama dhooggitee nama kafarsiisti gaaf garii. Summaan amma harka dhooynuuf sun. Yoo banii Israa'il ta'e itti amannaa banii Israa'il malee Arabni eessaa rasuulli isii keessaan baha yaa hagas hin geettu. Kanaaf didan nabiyyi. Gosummaan akkan nama kafarsiisti gaaf garii na'uudhu billaah. Sheeka gosa teen tahin illee yoo inni waa hime illee gosii maali? Akkas. Irraa dhiisa. Kun sheektichaa fi waan inni himu diinaa Rabbii illee achuma dhiiftee biraa kaasa. Itti kafarte moo itti hin kafarte? Gosummaan akkana nama kafarsiifti. Rabbi nu keessaa haa baasu waan fokkatu waan xirooftuu tana. Dacuuhaa fa innahaa muntina ajooftuu jedhee Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf gurbaan eeganaa fa aslam waytuma san shahaadaa qabate. فقال النبي عليه الصلاة والسلام الحمد لله الذي أنقذه بي من النار Faaruun ka Rabbii sababa kiyyaaf gurbaa sababa kiyyaan gurbaa kana ibidda jalaa baaseeti. Kaafirallee hin gaafatanii islaamummaa irra fidanii daliilli kanaa jedhan. Rabbii warra itti dalagu nu haa taasisu. جواز إخبار المريض بمرضه وبيان شدته إذا لم يقصد التشكي والتسخط. سعدي لما أبا وقاص رسول بira dhaqee jennaan maal jedhe? إني قد بلغ بي يا رسول الله من الوجع ما ترى. Dhukkubni haga ati gartu kana natti gahe yaa Rasuul jedhee namni dhukkubsate dhukkuba itti jiru himuun homaan qabu yoo jibba'aaf hin tahin murtii Rabbii san jibbuuf yoo hin tahin akkuma keessa jiru himuuf yoo taate hukmii wahii faa caalima irraa barbaaduuf yoo taate du'aa'ii faa akka isaa godhaniif yoo taate homaan qabuu jedhan. Gaaf kam jibbama? Idaa kaana calaa sabiili tashakki wattasakhux yoo murtii Rabbii san jibbuuf hihhimate gaafas jibbamaa jedhan. Ifa bahaadha dubbiin kun jara. Istishaaratul ulamaa wastiftaa'uhum fi umuurihim. Ulamaa'iin mari'atu marii irraa barbaadu akka Sa'di rasuula Rabbii gaafate. Istihbaabul wasiyya wa an takuuna bisulusi min almaal fa aqal. Waa dhaamuulleen sunnaa ta'uu waajibaa mi sunnama jedhan. Wanni dhaaman sun sulusa ta'uu achii gadi ta'uu akkanaa jedhan. Taan ahla isaati hambisuu. Ahla isii nafaquu irratti namichi ajrii guddoo qaba re. Ajrii tana warra argatu Rabbiin nu haa taasisu. Warra isii nafaquu irratti namichi ajrii guddoo qaba jara. Nafaqaa warra keessan halaala barbaada walii gad deemaa lafa qotaa nagadaa karaa halaalaati. Warra keessan nafaqaa. Waan silaa argattan nasbima teessan callaatti hin deebisinaa. Waan kaan. Ayyee. Akka akkas hin goone. Rabbiin gartee isiniin kaa warra nafaqaa isaanii nurra kaayee warra nafaqu Rabbiin nu haa taasisu. Gaaf tokko kharaja rajul nama tokko bahe nama humna qabu akkaan sahaabaa keessa. Sahaabaan nama kana laalanii law kaana haadhaa fi sabiilillaahi lakaana khayra. Aboo adoo humna isaa irree isaa tana karaa Rabbii ittiin jihaade silaa akkam khayri. Ilaa namichi kun ijoollee xixiqqoo ba'da Rabbiitii isa malee homaa hin qabne qabaayyuu ta nafaqu ta waa afaanii guuru ee ee afaanii guura hin qabaa yaa Rasuul fahuwa bimanzilati almujaahidi fi sabiilillaah akka nama karaa Rabbiitti duuleeti inni nu Rasuulli Rabbii akkas jedhe alayhi salaatu wassalaam halaala olii gad deemi itti funaani yoo argatte adda tee hin godhin Rabbiin ummata khayrii nu haa taasisu kanatu irraa fudhatama inshaa Allah warri gartee baalaa warri bala'a warra ishii illee hin qabatu niitiin itti dubbannaan dhabanaasuu malee isanuma ta isaa callaa jalaa mul'ata akkana moo akkana subhaanallah ifiillee waan dansaa nyaataan jiru warra illee afaan qabe waan baalli kun nutti dalage yaa jira wallahi waan baalli kun nutti dalage bakka inni biqiluun maraa rabbi haa goysuu hin danda'a keessattuu lafti inni akkaan biqiluu Yamanii rabbi achii haa goysuu hin danda'a baala bala'aati ammoo baalli kun baala bala'aati dhiira hedduu kolaasee manatti deebise wallahi Allahu almusta'aan. أن النفقة على الأولاد والزوجة عبادة جليلة مع النية الحسنة. Haga waan afaan niitii teetii keessa keettuun bahutti ajrii irratti argattaa je'eeni Rasuul Sa'diin jedhe moo hin jenne? Nafaqaan tun yoo ati niyyatte ibaadaa taate edaa isiinuu jechuutu irraa fudhatamaa jedhan. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu yaa jara. Warra waan iyyatullee rabbi nu haa taasisu. Kana jedha rasuulli hadiisa kanarraa waa hedduu fudhatama. Rabbi warra ittiin gorfamu nu haa taasisu. هكذا يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: لو أن الناس غضوا من الثلث إلى الربع، فإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: الثلث والثلث كثير. عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال ابن عباس: لو أن الناس أرمي غضوا قبوسني من الثلث وأن آمن كان ثلث الرالي أدو قد بوسني إلى الربوع قرى ربوعات bakka gartee sadii kaanii waan bakka takkaa sadaqatuu sanirra bakka afurii kaanii waan bakka takkaa sadaqatuutti adoo gadi buusan qabbu jechuun qaqqaban maaliif jennaan fa inna rasuula allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rasuulli re qaala ni jedheen الثلث أي يكفيك الثلث harki sadeessoo siif gaha والثلث كثير ثلث سنون قدته والرسول ربي يدعي عليه الصلاة والسلام أدو ثلث الرجل ربعا قد بوسني. عبد الله بن عباس كان رضي الله تعالى عنه. رب ورتين غرفة من هاتاس أيها الإخوة والأخوات. ما لباب جتان باب الفرائض جمع فريضة بمعنى مفروضة، والمفروض المقدر لأن الفرض التقدير، فكأن اسمها ملاحظ فيه قوله تعالى نصيبا مفروضا أي مقدرا معلوما. باب الفرائض باب كان فرائض إسني دبنا فرائض قودة بيكمتو ربين قرتي قرسن قودة بيكمتو ربي قرآن كيست دبت إسني دبنا المقدار المعلوم. فرائض قوني بيكمتون ربين قرآن كيست دبت يقم جهايا جه فرائض إيشون قودة بيكمتو ربين إسي كتيل فكاية نما إسي فدتل دبت سن قودة سن. وتعريفها شرعا العلم بقسمة المواريث بين مستحقيها. فرائض يجون شرعي براتو لجأ وان تعلموا كان قودو والرئيسي حقوق الدود. الأصل فيها الكتاب لقوله تعالى يوصيكم الله في أولادكم. فرائن جراتو آتوت قرآن تقجل أحاديث هدو تقجل جمال. فرائض والربرة ربي نواتاي سجرة. فرائض كان برات لاجأ برسيسا لاجأ در علمي لفكيسا فود أمو إسا در علمي لفكيسا فود أمو إسا جأ نصف علمي تيرا مالي فرائني علمي أنبيوت الرادفتنا يو بكلمك كيني واني بكتكا فرائض ما يوجا أكمت زمنوني ربي أمكوني حياتا في مالي الموت أكنامي جرا وان بعد موتي سمك فتره هو وان قرأ حياتا يوتي وان موتي فرائضة ترى نصف علمي فرائض يجون أكناجا ربي ور فرائض برتن واتاي سياجر فرائض دنيا قرتي سنين نمني الرادوه كان مرة أفستنا والرئيسي حق أقول أتؤدي أكاتا اتقودا فرائض يجون كان قرآن كيستي ربين فرائض دبتيجر آياتون قرآن تفرائض دبتيجر درا سورة كيست دبتين فرائض نجرة سورة قرآن الرا سورة سورة النساء آيات أقم كيست دبت ربي فرائض هاي آيات مسدية لما قرتي قرأ جلقب سورة تكتم سورة حديث توجين آياتو مسدين تنرى بل اكتو لما إن كتاب قد قوتي تكيس خير ربي ثانيا كنو فرائن كانت دبت ماجا ربي والرغبة نواتاي سياجرة أما دوب وان دير تجرا سببالي والآلانين تجرا وان آلنا مدوغا تجرا سببا والآلانين سببالين آل فرد تاو إسين أرقمت نمني والآلو دندو سديه جاء سببالين إرثي تدرامال النسب قرابمان نما دوئساني سئدو جراتو سببا والآلانين ما جنة جنة نسب وهي القرابة لقوله تعالى وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. سببا والآلانين قرابما سابان والآلانين سديا تدرا قرابما تك. الثاني Sababaan lammaffaa ta wal dhaalaniin annikaahu saxiix, nikaaha saxiix, nikaaha saxiix. Liqawlihi tacaalaa walakum nisfu maa taraka azwaajukum. Nikaaha ammallee nikaaha saxiixa wanni wal dhaaluu ni danda'an. Nikaaha saxiixa jedhan nikaaha faasida jira, nikaaha faasida jira. Sanillee Rabbii warra irraa nagaa bahu nu haa taasisu. Ka sadaffaa sababaalee wal dhaalaniin irraa maal jenna? Alwalaa, gabricha tokko ati bilisoomsu. Yoo inni si malee aanaa biraa hin qabaatin hin dhaaltu, atillee isa malee aanaa biraa hin qabaatin si dhaala. Rasuulli Rabbiire alwalaa'u luhmatun ka luhmati nasab waan jedheef, alayhi salaatu wassalaam. Sababaaleen yoo isiin nama hedduutti argamte namni wal dhaaluu danda'u wagamii jenne jira sadeen: annasabu, hayyee, wannikaahu saxiihu, sadaffaanoo walwalaa. Sadeen kana ammuma namatti himanii amma nama fattanuu maal hin jedhinaa jira. Ummata khayrii Rabbi nu haa taasisu. Sababaaleen gartee yoo isiin nama hedduutti argamte namni wal dhaaluu danda'uun sadeen tana keessaa takka argamtee jennaan wal dhaaluu hin danda'a. Adoo sababaan tun jirtuu waan wal dhaaluu nama dhooggaatu jira ammallee. Sababaan tun adoo argamtee jirtuu waan wal dhaaluu nama dhoowwaatu jira. Mawaani'a irtii ta'edhanii. Ta duraa maal? Alqatlu, ajjeecha. Gurbaan tokko abbaa isaa yoo ajjeese dhaaluu hin danda'u abbaa isaa san. Haga garteetiin abbaan kun guyyaan isaa gahee du'ee dhaalu maan eegin, haga dafee horii kana dhaala jedhee ariifachi. Man ta'ajjala shay'an qabla awaanihi ucuuqiba bixirmaani. Namni tokko qaraabaa isaa yoo ajjeese dhaaluu hin danda'u. Nama ajjeesan nasbee isaa ajjeesee ammallee duniyaa isaa sharciin isaa kenniti silaa yoo tilaate. Wanni adoo gartee namni qaraabaa tahee wal dhaaluu danda'u dhaala nama dhooggaa maali jenne? Ta dura alqatlu, ajjeechaa. Ta lammaffaa maal jennaan? Arriqqu, gabrummaa jedha. Yoo gartee abbaan garbicha tahee gurbaan bilisa ta'e dhaaluu hin danda'u abbaa isaa garbichaa san. Garbichaa iyyuu inni nu horii namaati, maal irraa dhaalaa, maal harkaa qaba? Garbummaalleen wal dhaaluu nama dhoogge. Ta sadaffaa hoo maal jennaan? Ikhtilaafu diin, amantii wal dhabuu jedhan. Laa yarithu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslim. Yoo abbaan muslima tahe gurbaan kaafira tahe, kufrii fagoon barbaadinati, abbaan hin salaataa, gurbaan hin salaatu, akkasuma gurbaan hin salaanne abbaa isaa ka salaatu san duniyaa isaa dhaaluun isa irratti haraam. Rasuulli keenya ree alayhi salaatu wassalaam laa yatawaarathu ahlu millatayni shattaa, warri millaa garagaraarra jiru qaraabummaan hedduu isaanii jiraatteef wal dhaaluu hin danda'anii jee Rasuulli Rabbi. Yoo kufrii jedhan nu biratti yoo kenna jibrima gurraattii ta'an hidhatu akkasiimi salaata dhiisu. Abbaan hin salaata, gurbaan hin salaatu, duniyaa abbaa isaa san wallaahi dhaaluu hin danda'u. Yoo inni humnaan fudhate illee Rabbiin isan dhiisu. Rabbi warra gorfamu nu haa taasisu. Akkana yaa jara. Kanaaf sababaaleen irsii sadi jenna: alqaraabatu, hayyee, wannikaahu saxiihu, walwalaa. Wanni dhaala nama dhooggaa'oo hagam jenna? Sadi, sadeen: alqatlu takka, warriqqu gabrummaadha lama, waqtilaafu diin amantii wal dhabu sadi. Sadeen tana keessaa takka argamtee jennaan namichi qaraabaa isaa san dhaaluu hin danda'u jechuudha. Rabbi warra hubatu nu haa taasisu. Ayyuha al-ikhwa wal akhawaat. Humnumaan fudhate kun sharciin isaa halaal hin goone, ganaa ganaa kafaluuf ta'a yoo Rabbi fedhe insha Allah. Sharciin isaa halaal hin goone. عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ألحقوا الفرائض بأهلها، فما بقي فلأولى رجل ذكر. وفي رواية: اقسموا المال بين أهل الفرائض على كتاب الله، فما تركت الفرائض فلأولى رجل ذكر. أكن يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. عبد الله بن عباس الراودي فما دي رضي الله تعالى عنهما نبي ربي عليه الصلاة والسلام قال نبي جد: ألحقوا لكبسيسا الفرائض، قودة كتمت ربي قرآن كيست دبتتنا، بأهلها أي المستحقين لها، والرئيسية قودة تتي لكبسيسا جي رسول. قولي كتمت ربي قرآن كيست دبتة كم جه jahan jahan an jedhan tokko garana jahan, haye, annusfu. Tokko. Wasulutaan. Wasulusu. Adoo gaafadhu isinii lakkaa'atu. Karaa inni qoodonni kukkutamtuu Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate jaha. Qur'aana qara'aan ooltaniisi. Moommatni jallaa qaraana malee tafsiiran qaraane. Yaa Rabbi, tafsiira nu qaraase. Yaa Rabbi, Qur'aana kana ma'naa isaa nu barsiisi. Ma'naa isaa, yaa Rabbi, nu barsiisi. Ma'naa isaa, yaa Rabbi, nu barsiisi. Hayyee. Jahan jiran. النصف، هيه، والثلثان، هيه، والثلث والربع، هيه، والسدس والثمن. Jahan kanaa jedhan. Qoodonni gartee kutamtuu Rabbi Qur'aana keessatti dubbate tawarra isii akka godhatutti dhaqqabsiisaa Rasuulli Rabbi jedhu sanniini. Alhiquu, dhaqqabsiisaa, alfaraa'ida, qoodota beekamtuu Qur'aan dubbatan, bi'ahlihaa, warra isii akka godhatutti. Famaa baqiya, wanni eega warri fudhate achi duubaan hafe, فلأولى رجل ذكر. فلأولى أي فلأقرب رجل إلى الميت. فلأولى jechuun فلأقرب رجل، nama irra dhihoo ka meeytaatti irra dhihaatuu taha. ذكر jechuun من جهة ذكر، jiha abbaa isaatiin jedhan, jiha haadhaatiinimi. وفي رواية، الرواية كت: اقسموا المال، دنيا نمت الرافتة قودا، بين أهل الفرائض، ور فرائضها قودة الدوت، على كتاب الله، أكا كتابني ربي يدت، أكا كتابني ربي يدت قودا مالي. فرائني نمني tokko karra dhufe dhimmi dhaaysinaa akkana qoonna akki sun hin tahane. Rabbiin gartee dhiirri tokko waan dubri lama fudhattu haa fudhatu jedhaare, kun sirrii miti, wal qixxeessina jedhee wanni irra dhufe akkam kun hin ta'u jechuun hin dandeenna jira tokkollee hin dandeenyu, fijiba malee. Ijoollee ari'anii salaata saba salaataatiif galchan maa dubbatuu hin danda'in. Ilmi kiyya na haa baratuun salaatinii jedhee achi deemee waan kaan akkas godhullee kanu homaa dubbatuu hin dandeenyu, afaan callaa malee. Akkam goona jiran? Karaa inni akkanatti hin ta'u, Qur'aanni sirrii miti, akka biraatti kenna yoo namni dhufee jedhe akkam goona? Diinaa balleesse moo hin balleessine? Diinaa balleesse. Diinaa dura nasbeen teennaa baddure, diinaan nu duubatti hafu. Akkanuma akkanaan qajeelan niyyatuu qabna, inshaa Allah. Rabbi ummata dhiira nu haa taasisu, ummata dhugaa warra Qur'aana isii irratti lolu. Qur'aana kun waan nasaaraan yahudaan godhaa jirtun dhageettayyaa jiran. Rabbii waan akkanaa wanni argamsiisu fatana hambittuun imaana qabdi, kitaabaa homaa dubbatti moo inuma rafti, kan addaan baasuuf Rabbii waan akkana argamsiisu jalla wacalaa. Rabbi ummata diinaa isiitii dhaabatu nu haa taasisu. Kanaaf duniyaa tana qooda warra isii godhatu irratti، على كتاب الله، kitaaba Rabbii irratti. فما تركت الفرائض، waan gartee warra faraa'ida irraa فلأولى رجل ذكر. فلأولى أي فلأقرب رجل إلى الميت، meeytaatti dhiyaatu taha. ذكر jechuun jiha abbaa isaatiin jedha. Akkana ya Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. Faraa'ida illee warra baratu Rabbiin nu haa taasisu. Barmoota isaa Rabbiin nu haa laaffisu. Ummata khayrii Rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin nu haa qabbaneessu. Rooba khayrii Rabbi nu haa kennu. Yaa Rabbi, nuu kennu. Yaa Rabbi, nuu kennu. Dhibamaa.